Facebook keessan irraa gaasiitiin kana yoo hin sirreeffanne Facebook irraa siitiin kana yoo hin sirreeffanne namni viidiyoo akkasuma viidiyoo hin taane profaayilii keessan irraa poost gochuu danda'a jechuudha. Viidiyoo seera Facebook cabsu viidiyoolee adda addaa footoo adda addaa ka seera Facebook cabsu profaayilii keessan irratti taagii gochuu danda'a yookaan poost gochuu danda'a jechuudha. Akka waan isin poost gootanii yookaan sheer gootanii fakkeessuu danda'a jechuudha. Waa lama sirraa ittisa siitiin kana sirreeffachuun tokkoffaa viidiyoolee adda addaa akka waan isin istoorii keessan irratti sheer gootanii fakkeessuu danda'a namoonni biroo ammallee akka waan isin Facebook keessa seera post godhatanii namoonni biroo viidiyoolee seera Facebook cabsan wal qabatee akkasuma viidiyoo jibbisiisaa kan namni hin jaallanne viidiyoolee adda addaa ka Facebookin akkasuma dhaabbanni Facebook hin eeyyamne viidiyoo akkasii kana namoonni biroo fageenya ta'anii profaayilii keessan irra poost gochuu danda'u jechuudha. Yoo siitingii kana humantaa dhaxaniin sirreeffanne haala kamiin akka ofirraa cufuu qabdan yookaan sirreeffachuu qabdan isin agarsiisa viidiyoo kana keessatti jechuudha. Facebookii keessan irra siitingii kana namni martinuu sirreeffachuu qaba jechuudha. Siitingii amma isin agarsiisu kana maaliif yoo sirreeffanne akkaawuntii keessan irratti viidiyooleen takka takka ni jiru. Viidiyoon akkasuma namoonni hin jaallanne akkasuma viidiyoolee seerri Facebookii hin eeyyamne wal qabatee viidiyoo adda addaa akka namni profaayilii keessan irratti poost hin goone isin gargaara. Istoorii keessanii wal qabateeti kun kanaafuu haala kamiin akka sirreeffachuu dandeessan karaa sirrii ta'e isin agarsiisa viidiyoo kana keessatti namoonni haaraa taatan sabiskiraayib gochuudhaan viidiyoo yeroo dhaggeeffatan laayikii tuquun eegala akkasuma viidiyoo kana akka namoota hedduu bira ga'uuf sheer godhaa isin godinyaa keessanii barnoota hedduu chaanaliin koo jalaa ni argattu chaanalii yuutuubii kootii yeroo seentan Hussein Official jechuun barreeffadha. Jala galaatii barnoota hedduu jalaa jira irraa baradhaa isiniin jira laayikii fi sheerii gochuun eegala gara viidiyoon deemee isin agarsiisa bilbila keessa irraa gaa appii feesbuukii itti fayyadamtanirra ni seentu yeroo takkaaf appilikeeshinii feesbuukii keessanirra eega seentanii feesbuukiin egaa abdeetii haarawaa baasee abdeetiin ni baasee tuqaa sadiin harka mirgaatti gamanatti mul'atu gara harka bitaatti jijjiiree jira jechuudha. Feesbuukii keessan abdeetii godhaa yoon naala kanaas isiniif hin baanu tuqaa sadeen dura gara mirgaa ture hamma immoo gara bitaatti jijjiiree jira. Gara bitaa kanarraa gaa tuqaa sadeen kana yeroo takkaaf irra gattuqxu siitingii kana dhadhee waliin sirreessina jechuudha. Tuqaa sadeen harka bitaa gamana jirtu kana irra gattuqxu jechuudha. Yeroo achirra tuqxan siitingii akkasii baa gamanarraa bakka harka bitaarraa jechuudha. Facebook keessa yoo mirgara jiraate mirgumarraa ni tuqxu tuqaa sadan sana eega tuqxanii setting and privacy ni jiru kan jallaa kana ola xaa'uudhaan setting and privacy bakkeedhu kana yeroo takka irra seentu jechuudha asirratti. Setting and privacy bakka jedhu kana dhuftanii eegarra tuqxanii gara fuula duraa isin oofa haala kanaan setting ni barbaaddu ola xaa'uudhaan kan jallaa jiraatus akkasuma gara olii jiraatus yoo haala kanaan gubbaara jiraate setting bakka jedha kana keessa irra ni seentu yookaan irra gattuqxu yeroo takkaaf achirra yeroo tuqxan haala kanaan isin banaa asirratti suutettanii ola xooftan asirratti suutettanii ola xaa'uudhaan gaa profile and tagging bakka jedhu ni barbaaddu gubbaara jiraatus ganjallaa jiraatus profile and tagging bakka jedha kana yeroo takka ni seentu jechuudha. Taagii jechuun namni fageenya taa'ee akka inni profaayilii keessan jala wantoota adda addaa sheer godhu siitingii hedduu keessa sirreeffatu isin agarsiisa achirra ni seentu yeroo takkaaf profile and tagging bakka jedha kana tuquudhaan gara fuula duraa haala kanaan isinii fidaa jechuudha. Asirratti profile and tagging ganjalaatti asirratti wantoota setting hedduu isinii baata who can post on your profile eenyutu profaayilii keessan jala viidiyoo poost gochuu danda'a yookaan footoo jedhee isin gaafata jechuudha. Feesbuukiin eenyutu profaayilii feesbuukii keessanii akkaawuntii keessan irra footoo yookaan viidiyoo poost gochuu danda'a jedhee isin gaafata jechuudha. Kanaafuu irra yookaan immoo mallattoo xiyyaanii tuqxu gara fuula duraa deemnee waliin laalla eenyutu akka poost gochuu danda'u friend on Facebook namoota Facebook irratti friend walii taatan yookaan immoo namoota aadii deebifsaniif jechuudha. Adda friend wal gaafattanii aadii deeftaniif nama follow sin godhan akka jarri footoo yookaan viidiyoo profaayilii keessan irra poost godhan yoo barbaaddan friend ka jedhu irra kaawwattu. Walumaa galatti isin friend irraa kaaftanii only me ka jettu karra ni kaawwattu jechuudha. Namoonni biroo Facebook keessan irra viidiyoo poost gochuu hin qabanu isintu viidiyoodhaa fi footoo barbaade Facebook keessan irra poost gochuu qaba jechuudha. Yoo kana sirreeffanne friend irra yoo jiraate namni yeroo aadii sin gaafatee aadii namaa deeftan viidiyoolee hin taane akkasuma viidiyoo jibbisiisaa kan namni hin jaallanne waan hin taane Facebook keessa irra poost gochuu danda'u. Sana booda dhaabbanni Facebookii isinitti beeka malee nama sanatti hin beeku jechuudha. Nama poost godhe sana isin fakkeessuu danda'a namni biraa. Only limit irra kaachuudhaan ganjallaa dhuftanii seef kayyattu kaanii tokko only limit jechuun isin qofa namni biraa akka achirra poost gochuu hin danda'u jechuudha isin malee. Ammallee ganjallaa kana dhufuudhaan gaasirratti who can see other post on your profile bakka jedhu kun who can see what other post on your profile yookaan wantoota namni biroo akkasuma sheerii irratti godhe eenyutu akka arguu danda'u waan profaayilii keessa irratti sheerii godhame yookaan taagii godhame
namni bira taagii godhe yookaan profaayilii keessa irratti namni sheer yoo godhe viidiyoo adda addaa namoonni biroo profaayilii keessa jala galanii eenyu ilaaluu ni danda'u yookaan immoo hin danda'an jedhee sin gaafata asirratti everyonein namoota hundadha ganjallaa only limikeetu kun namta akka arguu hin danda'u viidiyoo akkasuma namni biraa isin irratti sheer godhe yookaan taagii godhe profaayilii keessa jalatti jechuudha ka barbaadannee filattu asirratti waa takka rakkoon qabu kun asirratti siitingii hedduutu bahaa jechuudha irraan gadee kana siitingiilee baay'eetu jiru asirratti asirra mallattoo xiyyaa kana tuquudhaan asirratti profaayilii keessa jala akkasuma namoota viidiyoo ilaala yookaan viidiyoo profaayilii keessa jalatti sheerii ta'ee jiru kana ilaalu hokaansi post your tag in on your profile jechuun wantoota taagii isin irratti godhame yookaan yoo isin friendira kaawwattan siitingii amma isin agarsee ka'e taagii yoo namni isin irratti godhe yookaan sheer godhe viidiyoo bareedaa ta'e akkasuma kanuma viidiyoolee bareedaa ta'u uumatee haa ta'u footoo yookaan viidiyoo ta'u namni biraa yoo isin irratti sheer godhe eenyutu arguu danda'a isin qofa moo namoonni biroo arguu danda'u isa jedhu adda baaftanii asirratti baruu qabdu jechuudha namni biraa viidiyoo isin irratti sheer gochuu danda'a karaa fedhe ta'u viidiyoo sana isin qofatiif ilaalamoo kan namni isin irratti sheer godhe namni hundinuu arguu danda'a kan namni biroo sheer godhe jedhee sheer godhe sana namni biroos arguu danda'a moo hin danda'u isa jedhu adda baafattanii asirratti sirreeffachuu dandeessu only yeroo kaattan isin qofatiidha garuu everyonein namoota hunda friend or facebookiin namoota facebook irratti friendii wal gaafattanidha ganjallaa kana gaa profile view ilaaluu dandeessu profile facebook keessanii haala inni nama biraatti mul'atuun arguu dandeessu namoonni biroo profile facebook keessanii haala kamiin argaa jiru seedus asirratti ilaaluu dandeessu maaliin nama biraatti mul'ata follow dhamoo adda friendii namni nama biraatti mul'ata message jedhamoo follow dhamoo adda friendii nama biraatti mul'ata isa jiru bakka hammaa tuquu ilaaluu dandeessu jechuudha viidiyoo isin post gootanis namatti mul'achuu dhiisuu asirratti isin agarsiisa jechuudha kanaafuu facebook profaayilii keessaa siitingii baay'eetu jiru har'a siitingii kana haala amma isin agarsiise kanaan only mirranii kaattu friendirra kaaftanii sana booda seef qajeeltu tuquudhaan sirreeffachuu dandeessu karaa sirrii ta'een ammallee viidiyoolee facebookii keessaa barnoota facebook hedduu jira waan isin sirraa'ude waan isin hin galle yoo jiraatu komantiitti gaafadhaa isin jira haala kanatti fayyadamaa wantoota barnoota viidiyoo keessaa wantoota isin hin galle yoo jiraatu komantiitti gaafadhaa isin jira viidiyoo kana akka namoota hedduu bira gahuuf laayikii fi sheerii gochuu hin dagatinaa gaafii qabaattan komantii barreessaa barnoota feesbuukii ta'e tiktookii ta'e waan hedduu uumama hundaayyuu barnoota bilbilaa wal qabate irraa gaafii qabaattan komantiitti gaafadhaa isin jedha barnoonni irraa asumatti dhaabata barnoota kutaattan hanga walitti deemutti nagaan tura galatooma.